Artan haga feetan yoo jaalattan mallaqa keessanillee isin nyaateeraate maaloo miidiyaa irratti hin baasinaa. Maaliif tokkoffaa warra qabdanii warri san bira dhaquu danda'a viidiyoo. Muka badda wayyee baala nyaatu talaanaa ergi baala waleensu. Muka qabda wayyee waan na raasu talaanaa ergi waan na jabeessu. Haguuggadheen wayyee laga ciisaa ahaa hidhaan harree wadaroodha. Na dhungadhu wayyaa ganna dhiisii gurbaa biyyaaf barree madaqoodha. Maammadoo maal laata? Maamadoo birri dubartiin nyaatinii. Rabbi isin sodaadhu. An jaaladhani miti kanani sitti naafu kanani sitti naafu maaliif na rakkiifta ati maalumaaf naan bartu keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf hinaafuun koo keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf hinaafuun koo. An dhoksuudhaaf yaadu maluun irratti beeka namni. An of jibbeen rakkatee malaan godhaa malli maali? Odoo jettu naan kan keetti waan dhaabbaatu otoo laalu. Hinaafumatu na rakkisee kan keessa koo hin amanu. Mali mali amalla amma mallaa dhaamsanii ajaran. Rakkadhee nan dadhabeen isu yaalu si adda. Qarabichoo ittulee jawaa budaa gadoodee bahuuf irra. Bootakkitti bootakkitti. Achama harka fuunee daawwattoota fi kabajamtoota keenya warreen maatii Kushfaa Show Studio jalatti argamtan yookiin immoo damma jaalalaa warreen hordoftan jechuudha. Yeroo dhiyootti immoo damma jaalalaati irratti jechuudha waa'ee jaalalaatii fi mudannoo jaalalaa qofa irratti isiniif hojjechuudhaaf qophii xumuraa jira. Kanaaf egaa har'a namni nu biratti argitan obboleettii teenya bareedduu wayii nu biratti argitan intala Oromooti eessatti akka dhalattee fi eessatti akka guddatte illee nutti himti. San birattis immoo jechuudha jireenya isii keessatti jechuudha mudannoo isii mudatee fi karaa toora miidiyaa tiktookitiin immoo sirriitti nama beekamaadha. Kanaafuu jechuudha sooshaal miidiyaa isii tiktook kanarratti immoo mee waan isii mudatee fi maal akka jirtu wajjin maal laallaa dursa maqaa isiitirraa eegalla. Maqaa isiitirraa nu haa barsiisu. Mee maqaa kee? Maqaan kiyya Daduu Muhammad jedhama. Iddoo kanatti dhaladhee magaalaa Arsii, Arsii Bahaa. Okay, Arsii Bahaa. Iddoo nan jiraadhu immoo Imaaraat magaalaa Jaalala. Aleen jedhamtu. Okay, magaalaa jaalalaa jiraatta jechuudha. Tole mee ati jireenya kee keessatti jechuudha mee waan tasa tasumaayyuu hin daganne wayii mudannoo si mudate mee yaa qabda? Iddoo mudannoon na mudate moo? Biyyatti moo agarsiisa? Biyyattis ta'uu danda'a, yeroo mana barumsaa barattus ta'uu danda'a, biyya baqaa keessattis ta'uu danda'a. Mee mudannoo mana barumsaatti irraa kaastee osoo ka biyya baqaallee itti nu dabalte. Asitti wanni na mudate hin qabu. Biyyatti garuu mudannoo inni qaba. Okay. Mudannichi suni gizee wayii mudannoon wayii gizee wayii haadha koo jalaa birrii gatee jalaa badeen ture birrii gateef sanii jechuudha. Naatti sa'aatii sanitti waa baay'ee argiteerti haga of ajjeesuuf jettee jirti. Innaa wanni inni na tsatsatu keessaa waan san maal godhe wanna na tsatsatu malee mudannoon akkasii illee hin jiru. Okay, kanaafuu kun yaada bareedaadha. Barumsa ijoolleedhaaf jechuudha. Barumsa ta'a. Maaliifuyyuu tokkoffaa jechuudha maatii jalaa waa balleessanii jalaa baduun maatirra immoo akka miidhaa geessisu. San birattis immoo lubbuu isaaniitirra akka miidhaa geessisu kun barumsa waan ta'eef rakkoo hin qabu. Tole erga gara Imaaraatti dhuftee bubbulteerta moo? Waggaa 4 ga'ee jira. Okay, waggaa 4 bubbulte jechuudha. Mana kontiraataa waggaa 2 gabee waggaa 2. Kanaafuu mee karaa miidiyaatti karaa TikTok jechuudha akkamitti dhufuu dandeesse? Maal si kakaase? Ani gara TikTokitti erga dhufee as dhiyoodha garuu waggaa geenne bakka akkanumaan osuma laalu itti galte. Innaa dura yoon viidiyoo tokko gadhiisu nama 17 maaltu laayikii na godhe. Kazaan odoman deemuun nama 100 200 garuu jammaree achumaan osoo jedhu natti mi'aa dhufe kazaan itti fufee biyaan sama TikTokii 4 5 irra gootee jira. Okay, sababni sirratti gubatuuf maal balleessita? Sababni gizee baay'ee abiyyiin gaggaragalcha. Okay, kanaafuu warra kuullatu sillee gasi garagalcha jechuudha. Yoon lik yoon isa gadi garagalche viidiyoo wayii yoonan gadhiisuma san TikTokiin keessa riippoortii irratti ta'a. Kanaafuyyuu isaantu sirratti gubanii jechuudha. Malee nama arrabsuu arrabsa? Laa nama arrabsee hin beeku. Okay, daansii yoo taphatta? Hin taphadhee. Okay, yoggaa daansii taphatu sana mee guyyatti arabni hoo jira jalatti mee? Komentii hin jedhamu. Yoggaa komentii laatu maal sitti dhaga'ama? Baay'inaan ibin kan arrabsu ijoollee Oromooti. Keessattuu profaayilii Jawaar godhatanii Oromummaa ijoolleedha, baay'inaan ijoollee Oromooti kan arrabsu. Naafxanyaan osoo isaan arrabsuyyuu, lamisaalee amma footoo isaanii gaggaragalchee maal waan fedhen godha. Garuu guyyaa takka dhufanii koomentii kiyya jalatti isaan arrabsanii hin beekan, kan arrabsan baay'inaan ijoollee Oromooti. Okay, Oromoo maaliif si arrabsuu dandeessi? Wallaahi hin beeku, waan isin arrabsu waanuma sirbuuf ta'uu danda'a. Tole, mi'a abdii murattee beektaa? Yoggaa koomentii dubbisteettu koomentii nama jibbisiisu fa'aatu jira. Isaatii muratee hin beeku. Kanaafuu koomentiin siif maalidha? Naaf ittiin bu'aa. Naazinaannaa. Okay, yoggaa waan taatetu ittiin bashannantaa jechuudha yoggaa si dabbaru. Kanaaf mee warreen akka keetii namoota TikTok isaa ta'u miidiyaa kamiyyuu warri itti fayyadamuuf banateetiin jechuudha. Koomentiin taane warra argeetiin yoggaa sanitti ofirraa cufuuffaa hanga waan san fayyadamuu dhiisuu takka warra ga'utu jira, warra saniif hoo dhaamsa akkamii dhaamta? Indee maaliif ashannafamuu jedhama bari, yoo nama san namni tokko nama arrabsee jedhee nama san aarsuuf hojii san itti cimuu qaba malee irraa deebi'uu hin qabu. Gaafa irraa deebi'e immoo itu akka waan mo'ameetitti. Galee ani akkasitti yaada. Namni tokko yoo na arrabsee, lamisaalee WhatsAppii nu dhufanii yoo na arrabsan, nama san block hin godhu. Yoon block waan mo'ameef na fakkaata. Okay, kanaafuu itti hin mo'aminaa jedhaan jirta jechuudha. Mo'aminaa, maaliif mo'amarre? Daawwattoota fi kabajamtoota keenya, akkuma argitan jechuudha. Isheen keessa isitti jechuudha. Akkuma keessa koo jiru keessa isillee jira. Maaliif anis koomentii tokko tokko yoggaa argu jechuudha. Abbaan fedhe waan fedhe yoo barreessee jechuudha. Homaa natti hin fakkaatu. Maaliifuyyuu gaafa na dabbare yookiin na jibbisiisu akka carraa ta'e guyyaa natti ulfaatu koomentii jala deemee dubbisa. Koomentii jala deemee dubbisu kana hoo yaada itti kenna. Namni itti aaraa ani immoo yaada itti kenna. Anaaf immoo akka daran dabaleetiin dalagu waan na taasisuufiyyuu, kanaaf isilleen immoo yaada kaayyoo akkasii qabdi. Kanaafuu karaa TikTok irraa karaa YouTubeaatti ni dhufta. Inshallah nama wajjin dalagu yoon argadhe. Waan kamuu jechuudha nama hin barbaachisu. Maaliif nama hin barbaachisne? Hamilee si barbaachisa. Yoo hamilee qabaatetti immoo namni hin dhabamu, namni guutee jira. Eenyumaa kan wajjinuu dalee jechuudha ofis jijjiiruu dandeessa. Yeroodhaaf jechuudha waan tokko miidiyaa tokko yoggaa banattu yeroo sanitti situ itti bu'aara. Achi booda immoo namoota si jala jirantu itti bu'aara. Osuma akkasitti immoo karaa maallaqaatti seentaa jechuudha. Amma YouTube yoo ilaalta jechuudha. Yeroo duraatiif suuta suuta keessa garas kaseentu erga keessa kutteen booda gara maallaqaatti qabatu. Garuu immoo obsa guddaa si barbaachisa maallaqa bira gahuuf. Kanaaf yoo obsa akkasii qabaattetti akkuma koomentii dubbistee obsa koomentii qabaatte kana karaa YouTubeaattis dhuftee hojjettee karaa maallaqaattis ce'uu dandeessa. Garuu si jammaran guyyaa takka illee koomentii isaanii qaaliin beeksisa. Okay, jireenya jaalalaa keessatti mudannoo wali qabdu jira? Irra utaala? Okay, fuulduratti amma follow qabdu. 32,000 qabamaaf. Garuu kan duraaniif si yoo naa deebi'e akkas 50,000 qaba duraanii jechuudha. Si deebi'e jechuudha. Kanaafiyyuu wanni isaan sirra gubaniif suuraa Abiyyi osoo hin taane yookiin namoota arrabsuu dandeessa. Arrabseen beeku annan. Guyyaa takkayyuu nama har'aan sagalee dhammoo kiyya. Live irra yoo gale malee akkana TikTok irratti sagalee dhamee nama arrabseen beeku. Kanaaf daawwattoota kiyyaa jechuudha, gaaffii deebiin keenya akkuma itti fufeetti jira. Mee kanaafuu of duratti maal hojjechuu barbaadde? TikTokiin kun maallaqa ni herregaa jedhaa jiru. Akkami, maallaqa argitee beektaa? Homaa irraan argine, kan duraa sanirraa xiqqoo nan qaba. Okay, doolaara meeqa qabda sanirra? Wallaahi hin beeku, garuu osoo hin baafatin irraa TikTok namatti gura. Kanaafuu warra sirratti guddisanii maal jettan? Oromoo maal miti sirra guddisa? Oromoo narra guba, inni narra gubate namni. Tole, mee ati Oromoodhaaf maal dhaamtanii? Warreen koomentii jala deemanii waan hin taane namaan jedhan, osoo namaan hubanne faa nama arrabsantu jira. San birattis immoo waan tokko tokko osoo si gorsuu danda'an ol baatanii. Oromoodhaaf wanni ani dhaamu, nama nan arrabsinaa, nama tokko yoo nan balleessina gorfadhaa malee nan arrabsinaa. Eebi nam TikTokii kanarrattu gizee baay'ee warri wal arrabsu Oromoodha. Jarri takka footoo walii wal baastee maal maal jettee wal arrabsu, tokko nama tokko irratti waa mudate taanan kalaas Oromoon hundi isaaniitu isarratti garagara, nama isarratti garagara, irraa deebi'uu hin beekan. Kanaafuyyuu Oromoo koo wal jabeessaa, waliin arrabsinaa, wal gorfadhaa isiniin jedha. Amantii waliin lolinaa, kutaan adda waliin baasinaa. Galatoomii jira. Walumaa galatti gorsa isiin gorsite kana ammoo akka isin dhageettan abdiin qaba. Gara biraatti jechuudha, yeroo ammaa kana namoonni hedduu karaa social media kana irratti ol wal fannisee wal gaggaragalchee waanuma nama hin galchine hunda keessa galanii warroota namaaf nama walitti naqantu jira. Kanaaf waan akkanaa kana osoo hin ta'in hin dura jechuudha. Dursa karaa keessatti seentanii gorsitanii erga dadhabdaniin booda karaa onlaayinii baasuu kan dandeessan malee awwalumaan jarjartaniitiin karaa onlaayinii hin baasinaa siin jira. Mee waa'ee Faaxeetii fi Maamadoo kana maal jettanii warri warsa kana kana? Keessattuu dubartoota dhaamsan qaba. Nama tokko haga feetan yoo jaalattanii jiraattan, haga feetan yoo jaalattan, mallaqa keessanillee isin nyaatee raate maaloo miidiyaa irratti hin baasinaa. Maaliif? Tokkoffaa warra qabdanii warra san bira dhaquu danda'a viidiyoonii. Kazaan immoo intalee baluu intalee baluu jedhamtan, maqaa warra keessanillee hin nyaatinaa. Maqaa keessan osoo hin ta'in maqaa warra keessanii hin nyaatinaa. Please, ijoollee Oromoo. Maamadoo maal laata? Maamadoo, birri dubartii hin nyaatinii. Rabbiin sodaadhu. Birrii isin kushiinaa keessa dalaydee fiddu hin nyaatinii. Yoo hin jaalannellee kalaas mallaqa isin nyaatin isin barbaadu jedhanii. Kanaafuyyuu Maamadoo fi Faaxeen dhageettanii jirtanii. Faaxelleen jechuudha, warri mana namaa keessatti dararamtanii maallaqa namaa ergitanii booda immoo nama baaftanii post nama gootanillee of eeggannaa taasisaa. Maqaa isaa qofaa miti, maqaan maatii keessanillee hin badaa, gaafa galtanillee intalaa baluu isiniin jedhanii. Kanaafuyyuu waan kana hunda taataniitiin maqaan keessan isin baduun duratti dursa immoo of eeggannoo taasisuun immoo isin bira waan ta'eef of eeggannaa taasisaa isiniin jedha. Gara biraatitti immoo Maamadoon akkuma isin jette, Maamadoolleen jechuudha, warreen maallaqa dubartootaa nyaatan of eeggannaa taasisaa. Rabbiin sodaadha. Yoo fuudhuun inni maallaqa isaanii hin nyaatina. Warri hin nyaatan immoo deebisaa isiniin jenna. Inshaallah taane immoo Rabbi haa laaffisu. Hedduu galatoomii, ulfaadhu. Mee yeroo dhiyootti hoo maal qabattee dhufta? Bakka inshaallah yookiin isuma wajjin deebi'ee isinii dhufuu danda'a. Isa nu jabeessaa, like, share, subscribe godhuu bira dhaabadhaa. Oromoo Oromoo wal jabeessaa, kanaafuu nu jabeessaa isiniin jedha. Kanaafuu galatoomii siin jedha. Atis jechuudha, TikTokii kee, maqaa TikTokii keetiitti madhu kaa follow si. Oromiyaa Loo jedhama. Okay, asumaan jechuudha gara Oromiyaa Loobititti imaltaniitiin TikTok isii follow gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Linkii isii yookiin immoo profile isii fuudheetiin asirraa editing irraa yookaan sirreessuu irra isinii ka'a, achumaan seentanii argattanii. Hedduu ulfaadhu, galatoomii siin jedha. Maqaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Maqaa chaanala Kushfaa Show fi Damma Jaalalaatiin galatoomii siin jedha, nagaa naaf ta'a, ulfaadhu. Hedduu galatoomii siin jedha. Sitti naaf eeruu keetiif baay'ee si galateeffadha. Inshallah yeroo dhiyootti immoo gara YouTubeatiin dhufta jedhee abdiin qaba. Inshaallah. Dhageettan daawwattoota fi Wajjin yoo as ka jiraatu ta'e wajjin dhufuu dandeenya yookiin gara fuulduraa. Okay, dhageettanii jirtanii, nagaa naaf ta'a, ulfaadhaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Ulfaadhaa isin jedha. Maammadoo fi Faaxeen, nagaa ta'a. Muka badda wayyee baala nyaatu talaanaa ergi baala waleensu. Huba qabda wayyee waan na raasu talanaa ergi waan na jabeessu. Haguugga.